Waaqayyo naaf abdii kooti kan boonsee na dhaadaachisu. Kattaa gargaarsa kootinni kan biraan hin barbaachisu. Jalqabni koo isaan ta'e xumurri koo harkaasaati. Karoora isaa keessaan jira hin baduun akka taasaati. Jalqabni koo isaan ta'e xumurri koo harkaasaati. Karoora isaa keessaan jira hin baduun akka taasaati. Karoora isaa keessaan jira. Karoora isaa keessaan jira. Karoora isaa keessaan jira. Sagantaa isaa keessaan jira. Sagantaa isaa keessaan jira. Sagantaa isaa keessaan jira. Karoora isaa keessaan jira. Karoora isaa keessaan jira. Karoora isaa keessaan jira. Sagantaa isaa keessaan jira. Sagantaa isaa keessaan jira. Sagantaa isaa keessaan jira. Inni lafona keessaa na waame fagootti argee dhimma koo baay'ee itti dadhabee anaaf dalagee isaafan jira lubbuun eegame anaan marraatti isaa tumsi koo narraa achi hin jenne iddoo kamitti. Wanti namni jarra keewwatee abdii isaa godhateetti naadatu daangaa qabaa gaa iddoo dhaabatu takka faana achi hin dheereffatu. Koo garuu ejjennoo raafamne baarraan dhumaa dhaabbatee kanafu kanan du'aaf tullumaan hin namne abbaa gaarii eessaan qaba safuu. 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 Utuun hin beekin dursee na beekee yaadaan na qabee mucummaa kooti kaasee ammarraa natti dadhabee. Ulee dhaabbataa kosaatti hirkadhee tanuu feddana sichiis harkasaa ti jireenyi koo inni milana. Wanti namni jarra keewwatee abdii isaa godhateetti naadatu daangaa qabaa gaa iddoo dhaabatu takka faana achi hin dheereffatu. Koo garuu ejjennoo raafamne baarraan dhumaa dhaabbatee kanafu kanan du'aaf tullumaan hin namne abbaa gaarii eessaan qaba safuu. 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 Jalqaba kootiif ka'umsi xumura kootiif ga'umsi kan koo Kiristoosi. Jalqaba kootiif ka'umsi xumura kootiif ga'umsi kan koo Kiristoosi. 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 Qomo koo sanyii gaariidha abbaan koo nan irra argame. Bu'uura hundeessaa tole isarratti ijaarame. Mudannoon ittiin baasu gowwoomsa taateewwan ala. Ennaan kooluu itti galee Waaqayyoon kondumaa caala. Mudannoon ittiin baasu gowwoomsa taateewwan ala. Ennaan kooluu itti galee Waaqayyoon kondumaa caala. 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 Ennaan kooluu itti galee Waaqayyoon kondumaa caala.